rabbeeraate maal wayyare harifu maal wayyare garaan kunoo birka yaadu jammare reefu olteena kadiiriin ganama rabbirraa taatu maleen taatu nama rabbi guddaa kadhanna isa waliin nu ga'e annan gabroonni rabbeeraate bahe rabbi guddaa kadhanna isa waliin nu ga'e annan gabroonni rabbeeraate bahe annan gabroonni rabbi guddaa kadhanna isa waliin nu ga'e annan gabroonni rabbeeraate bahe maal wayyare harifu maal wayyare garaan kunoo birka yaadu jammare reefu olteena kadiiriin ganama Itoophiyaa gara biyya fakkeenya badhaadha. Badhaadhina filachuun misooma nageenya dimokiraasii fi obbolummaa sabdaneessa mirkaneessu. Badhaadhina filachuun badhaadhina hunda galeessa gonfachuudha. Badhaadhina filadhaa mallattoon keenya bissii yookiin najoo qamadiiti. Filannoon keenya yoomuu maatii badhaadhina. Abbayitu burree qonni bal'atee qamadii alan erginee gurgurree dhaqaalaalaa kana fesanuu jaala roorroota qabnaatiin atti dhagaa guurree injifannee dhiyootti dhugaa argannaan deebine fidannootti irree jibsinee kaayoota nagalmaan keenya gochaa ibsine irree jibsinee badhaadhina galmaan keenya hojiin ibsine irree jibsinee kaayoota nagalmaan keenya hojiin ibsine misooma sifaa badhaadhina waliin fuuldurri keenya ifa misooma sifaa badhaadhina waliin fuuldurri keenya ifa. Badhaadhina waliin fuuldurri keenya ifa misooma sifaa badhaadhina waliin fuuldurri keenya ifa. badhaadhinaa filannu mallattoon keenya bissii qamadiidha.